Jira jirtu daawwattoota keenya akkam jirtu bakka haala jirtan keessatti nagaan keenya kabajaa gulleerraa istuudiyoo ONN irraa isin akka qabu kan jennu taateewwan gurguddoo torbee xumuraa jiru kana keessatti isin irra deebinee gurraan sin ga'uuf kan jennu Andassuu Duulaa fi Waa'ee Kiyya. Geetoo lamaa yoo waliin taaneetudha kanarra isinii qabannee dhiyaannee wanta torbee xumuraa jiru kana keessa nutis haa ta'u warri kaan yookaan sabaa himaaleen biyya keessaa biyya alaa isinitti himanii keessaa kan filanne. Kan irra deebinee wal yaadachiisuuf ta'a jennee filannee qabannee dhiyaannee irraan xumuraatti nu waliin turaa jenna. Geetumee jalqabe kan Oromiyaa irraa maal farqa qabda? Torban dabarsine kana keessa roobni Oromiyaa fi naannolee adda addaatti yeroo isaa malee roobuudhaan oomisha qonna ooyiruurra jiru balleessaa jiraachuudha kan dhaga'ame. Yeroo kana qonnaan bultoonni Oromiyaa fi naannolee adda addaa akka jiranitti roobni yeroo isaa malee roobaa jiru oomisha keenya nu jalaa balleessaa jira kan yeroo irratti jiru balleessaa jiraachuudha kan isaan himataa jirani. Keessattuu Oromiyaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa fi aanaa Guduruu Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Guduruu bakkoo bokkaan guddaa yeroo isaa malee roobeen midhaan garmalee jalaa balleessee jira. Iddoo ooyiruu irratti nu jalaa balleesseera jechuudhaan kan isaan miidiyaa adda addaa fi yaada isaanii illee himachaa turan. Sababa kanaan midhaan akka garbuu fa'aa kun nuugii fa'aa xaafii lafa hektaara hedduu irratti faca'ee jiru osoo haamamee manatti hin galin bakka sanatti kan bokkaan jala roobni sun roobuudhaan jalaa balleessaa jiru akka himatanitti qonnaan bultoonni kuni akkasuma naannoo Amaaraa fi kibba Itoophiyaa kanallee roobni yeroo isaa malee roobaa jiru kuni miidhaa hedduu geessisaa jira midhaan ooyiruurra jiru kan qonnaan bultoota. Dhugaadhaa kun Oromiyaa qofa miti Tigraay illee baay'ee miidheera. Oromiyaa ammoo fakkeenyaaf Horroo Guduruu kaafame malee kan gurra miidiyaa godhe malee Oromiyaa guutuu Oromiyaati. Tibbi kun baddaarraa kan baddaarraa fi garbuu kan reefu iddoo ga'urraa kan hafe akka mana keenyaaf jechuudha. Manni keenya baddaadha. Malee deem daddaree fi oo'if kan qabu midhaan yoona kana irratti roobnaan hin bada. Kun immoo jijjiirama haala qilleensaa fidee kanaaf walii gargaaruun walii daboo bahuun walii guuza bahanii wal gargaaruun immoo dhaamsa keenya aadaadhumaan kan jiru kana kan Horroo Guduruu xiqqoo an adda godhe tokko uummanni gabaatti bahee yaa waaqatti caamanuu fidii ati rooba kana nurraa qabii midhaan waggaa guutuutti dadhabnee nu jalaa badaa jedhanii gabaa keessatti akka jirutti uummanni waaqa kadhataa ture lafa jilbeeffatee gadi jedhee waaqa kadhataa ture kun immoo aadaadhuma jirudha kun immoo Oromoodhuma mara biraa kan jirudha sababa nageenyaa wal qabatees Shawaa dhiyaa gara Jibaatii fi Shawaa kaabaa Oromiyaa Fiicheefaatti Gabra Gurraachafaatti nageenyaa wal qabate yaa waaqa jedhanii kadhataniiru kun aadaa Oromoo keessa kan jiru. Kanuma kan biraan kan dhagahame torbee kana keessa kan mootummaanis sabaa himaaleen mootummaaf qaamonni mootummaa garmalee afarsan tokko Itoophiyaan Afrikaa irraa jalqabadha kan jedhame xiyyaara booyingiirraa akaakuunsaa tokkoffaa jedhame biyya Afrikaa keessaa tokkollee kan hin bitanne Itoophiyaan bitatteetti kan jedhudha. Innis xiyyaarri nama fe'u tokko kaampaanii Faransaayii, Jarmanii fi Ispeentu kan oomishu booyingii jechuudha. Boeing miti dhiifama Boeing Ameerikaati dhiifama daawwattoota keenya hordoftoota keenya Boeing miti Airbus. Kanaaf Airbus irraati xiyyaara tokko bitatteetti xiyyaarri sunis akaakuunsaa E35,000 tokkoffaa kan jedhamudha. Torbee kana keessa harka see galfattee Leetanaal Jeneraal Yilmaa Mardaasaa hoogganaa boordii daandii qilleensa Itoophiyaa obbo Masfin Taasoo gaggeessaa yookaan hoogganaa daandii qilleensa Itoophiyaa fi jiloonni isaanii gara Paaris deemanii xiyyaara sana Airbus irraa fudhatanii Finfinnees kan galchan booleetti kan bu'e torbee kana keessa ture xiyyaarri kun namoota 400 takkaatti yoo xinnaatti 400 teessuma 400 qaba jechuudha namoota 400 kan fe'uu danda'udha akaakuu jalqabaatii Afrikaa irraatii jedhameetu garmalee kan OS tokko kana ture. Asuma wal qabatee Finfinnee keessatti torbee kana keessa wanta gurguddoo lama godhame geetu walga'iidha jechuudha. Walda'iin tokko Afrikaa biyyoon Afrikaa keessa jiran walwalii isaanii jidduu gabaa daldalaa bilisaa godhatanii akkuma Ameerikaan amma agwaa jedhamtee biyyoota garii fi
waan qabdan oomisha keessan fidadhaa Ameerikaa keessatti tola gurguradhaa itti biyyoota filattee bara Obaamaa Itoophiyaa amma keessaa baafteetti lola Tigraay wal qabate. Kanaaf nuti warri Afrikaa keessaas daldala walii keenya jidduutti waggaa daldallu gabaa bilisaa haa godhannu jedhanii ogeessonni daldalaa kan teknooloojii fi kan tajaajila kennan biyyoota adda addaadhaa dhufanii Finfinnee torbee kana keessa mari'ataa turaniiru. Innis walgahii ministeeronni daldalaa kan biyyoota Afrikaa hundaa Finfinnee kana taa'u. Torbee kana keessadha kan isaan ta'anii gaafa 10 kan inni eegamu 10 jechuun immoo dilbata har'aati. Gaafa 10 kan isaan ta'anii fi isaan kun dursanii imaammata tokko qopheessanii fi imaammanni suni kan gabaa daldalaa bilisaa biyyoota Afrikaa walitti hidhu akka qajeelfamaatti qophaa'ee isaanitti dhiyaataa isaan immoo raggaasisuudhaaf jedhanii ogeessonni dursanii wal ga'anii torbee kana keessa Finfinneeni. Kabiraan Finfinneen torbee kana keessa muddama guutuu keessa turte jechuun muddama waggaan jiru walgahii adda addaatu godhame torbee kana keessa. Biyyoonni adda addaa hoogganoonni isaanii pirezidaantii Keeniyaa dabalate. Pirezidaantii Keeniyaanis torbee kanas keessa dhufaniiru kan isaan dhufan immoo morkataa isaanii durii isaatiin komishinii Afrikaa akka ta'aniif duula deeggarsaa biyyoota Afrikaa gaafachuudhaaf kan isaan Finfinnee seenanii kabiraan Finfinnee keessatti biyyoonni adda addaa walgahii dhufanii godhataniiru. Achi keessaa tokko addunyaarraa beela haa balleessinu jedhamee kan godhames Finfinneetti torbee kana keessa ture. Inni kun mata dureen isaa guddaa ture. Beela addunyaarraa haa balleessinu kan jedhu gara namoota 1,500 irratti argamanii dhaabbilee 300 ta'aa kan irratti dhufanii hirmaatanii kaayyoonsaa biyyoota hiyyeeyyii ta'anis haa ta'anii warra kaan irraa addunyumarraa akkamittiin beela balleessuu dandeenya kan jedhu mari'atan. Kun mata duree guddaa ture. Warra argaman keessaa muummichi ministeera Itoophiyaa haasaa godhaniiru. Dr. Abiy Ahmed Muusaa Faaqiin komishinii gamtaa Afrikaa haasaa godhaniiru. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti hoogganaan mataa industirii misooma industirii biyyootaas haasaa godhaniiru. Biyyoota baay'eetu haasaa fi sagantaa adda addaa dhiyeessanii irratti mari'atani. Egaa kun gaariidha. Maaliif as keessatti Itoophiyaan kan dhagahame addunyaarraatii uummata beela'oo ta'an qabaachuudhaan lammaffaadha jedhamteetti. Uummata beela'oo uummata kitila 100 kitila 20 qabdu keessaa kitilli 86 beela'oodha jedhamteetti Itoophiyaan torbee kana keessa. Kanaaf isaan isheen filatamte ta'uu mala. Garuu Finfinneen babbareeduun Finfinnee koriidaraatiin misooma gaariin hojjetamuunis akka namni dhufee ilaaluuf sababa ta'eera. Walgahiin adda addaa Finfinnee keessatti haa godhamu wayita jedhamu maal agarraa maaltu jira jedhamee namni ni godha. Kanaaf jajjaboomtu ta'an koriidariin kun akkasuma kun keettuu ji'a 7 asii reefu dhufe namni guddaan kun misoomuu Finfinnee irraati. Kana irratti mootummaan hojii gaarii akka hojjete agarsiisa. Garuu kanaaf waa'ee beelaatii kan isheen filatamte beelli Finfinneen waan bareeddeef qofa natti hin fakkaatu. Uummata Itoophiyaa keessaa miliyoona 86 beela'oodha yookaan addunyaarraa Itoophiyaan uummata beela'oo baay'ina qabaachuun lammaffaadha jedhamteetti. Kanaaf ta'uu mala kana ture Finfinneetti godhame. Egaa kan na bira jiru immoo duun kan torban kana dhimma yakka daa'immanii fi dubartoota irratti raawwachaa jirudha. Keessattuu 2023 asitti heddumminaan jira jechuun 2023 achitti jira jechuun hin jiru jechuu osoo hin taane kan irra caalaa jabaachaa dhufee fi dhageettii cimaa argate kan 2024 kana keessa namoonni daa'imman hedduun firoota dhiyoodhaan abbaatiin gudeedamuudha jedha kan simagan jedhan safuu jedhan. Akkasii biiroon dhimmoota dubartootaaf daa'immanii gidduu kana ibsa baaseen kan Oromiyaa biiroon dhimmoota daa'immanii fi dubartoota Oromiyaa gidduu kana ibsa baaseen daa'imman barachuudhaaf illee akkaataa itti dhabantu jira. Akka irratti raawwatamaa jira. Butamanii qarshii fidaa jechuudhaan kaan ni ajjeefamu. Oromiyaa qofa osoo hin taane akkasuma yeroo lola Tigraay kana keessa dubartoonni illee gudeedamaa turanii humnaan
iddoo adda addaatti jechuudha. Keessattuu kan Oromiyaa kana maatiidhaan gudeedamu akkasuma kan dhiyeenya kana immoo Booranatti illee haadha warraasaa mukatti hidhuun reebe kunillee safuu keedha kan hin jiru ture kun aadaa Oromoo keessas hin jiru kun safuudha. Akkas godinaalee akka Harargee ba'a Baalee ba'a Boorana amma kaasee jira kana keessatti dubartoonni gudeedamu daa'imman irra yakki gahaa jiraachuudha. Keessattuu kan Naqamteetti dhagahame shamarran 2 dhiirota 8 yeroo gudeedaman kana kan of keessatti hammatedha. Ibsi kun namoota waan kana raawwatan keessattuu seeratti dhiyeessu akkasumas jiraattonni namoota yakka akkasii raawwatamu dhoksuu osoo hin taane gargaaruudhaan gara seeraatti dhiyeessuudha jechuudhaan itti gaafatamtuun dhimmoota dubartootaa fi daa'immanii Oromiyaa Aadde Maabiraatee Baacaa ibsa isaanii kana keessatti ibsaniiru. Rakkoo daa'immaniif dubartoota irra gahaa jiru karaa hambisuun danda'amu irratti hubannoo uumuu fi baatii sadaasaa kana keessa duullee hawaasa bal'aaf kennamu hirmaachisu qophaa'aa jiraachuudha kan isaan dubbatanii. Haaluma kanaan hawaasni rakkoo uumamu balaaleffachuu qabaa jedhani walgahii kana irratti illee hin beekamu. Balaaleffannaan dhiyaachuu danda'a iddoo adda addaatti waan ta'eef kanaaf maatiin hundumtuu akka hubannoo kennamu sanarratti walgahii waamamu sanarratti hirmaatanii fi waamanii jiru Aadde Maabiraateen. Kana dabalatee akkuma antila jedhee iddoo adda addaattis humnaan gudeeduun jira keessumaa yeroo lola Tigraay sana keessa qaamota hidhatee gama Eertiraatii dhufan jedhamaniin gudeedamaniiru dubartoonni. Gara gama Amaaraan immoo daa'imman butuudhaan fidaa jedhanii erga qarshiin kanfalame booda ajjeesuun gatuun waan akkasii dhagahamee jira. Kun kan kana dura jedhe kan Oromiyaa keessaatiin sun kan akkuma biyyattiitti ta'aa ture dhares. Dhugaadha maali safuudha kuni qaaniidha. Maaliif namni akkas garaa walitti jabaatu nama gaddisiisa. Gujii keessattis abbaa manaa fi manaa walolanii lafaa fi mana ogaa qoodachuudhaaf dhaqxu kan seerri ajajee fi ajjeesuun kan dhagahame torbee kana keessa. Tigraay keessattis jaalallee isaa isinii margaa waliin wal beellamanii bakka ciisaa bakka geessetti achitti ajjeesee badee kan inni qabames Daseettidha torbee kana keessa innis waanuma qaqqaaniitu godhamaa jira. Kun immoo aadaa maleessadha. Kana otoo namni abbootiin amantii warri hangafaa jaarsonii manguddoon waan akkasii irratti hojjechuun gaariidha. Nuti warra miidiyaallee sabaa himaarra jirrus waan akkasii irratti barumsa kan ta'u xiyyeeffatamee hojjetamee gaariidha nuti illee irratti hojjechuu qabna. Kan biraan kan dhagahame Finfinnee keessaatii torbee kana keessa duratti jechuun erga aanaa kantiibaa Finfinnee kan turan obbo Taakkalaa Uumaa jalqabaniiti Finfinnee keessatti barattoota danda'uun waanuma turedha. Isaantu jalqabee uffataaf nyaata. Ergasiis kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee ittuma fufanii barattootni mana barumsaa keessatti nyaatanii nyaatu. Ciree fi laaqana. Amma torbee kana keessa immoo kan dhagahame kan barsiisotaatu dhagahame. Finfinnee fi Shaggar keessas kan jiru oduun baheera. Shaggar keessatti bulchiinsa magaalaa Shaggar Oromiyaa jechuudha. Barsiisonni mana barumsaa mootummaa akka ta'an magaalaa Finfinnee keessa jiran 256 keessatti mootummaan jechuun biiroon barnoota magaalaa Finfinnee isa jalatti dhimma kana kan laallatu jaarmiyaa qaba. Jaarmiyaa nyaata dhiyeessee nyaachisu barattoota ture. Barsiisotnis akka nyaatan ta'eera torbee kana keessa eegaleera. Mana barumsaa 256 keessatti barsiisonni 3,707 ta'an marsaa lamaan ganamaa fi galgala warri ganama barsiisan marsaa ganamaa warra sa'aatii booda barsiisan sa'aatii booda laaqanni kennamuu fi akka jalqabe oduun gahameera. Waan kun immoo akka gaariittis akka balaaleffannaatis fudhatameera. Namoonni akka jedhanitti barsiisonni gariin waan kun waan gaariidha. Jireenyi qaala'eera dhugaadha. Jireenyi garmalee qaala'eera. Mindaa warra xiqqoo argatuuf immoo jireenyi qaala'uun kun rakkoo ture. Kanaaf mootummaan kana yaadee akkuma barattootaa barsiisotaaf achitti nyaanni akka kennamu gochuun baay'ee gaariidha warri jedhan jiru. Gariin immoo kun tuffiidha salphina hojii sanaafidha agarsiisa.
kabajni hojii sanaa gadi bu'eera maaliifi barsiisaan ijoollee faana hiriiree yoggaanni achumatti taa'ee waliin nyaatu barsiisonni barattoonni kabaja dhoowwachuu ni malu kutaa keessattis dhagahuu fi ulfina kennuu dhiisuu ni malu kunni hojichaaf gaarii miti warri jedhanii keekanis ni jiru. Kanas ta'e sana kun lamaan dhagahameera. Magaalaa Finfinnee keessatti kabiraan amma yoonatti barattoonni gara 148 ol ka jiran nyaata mootummaan akka isaanii kennuuf beekamaadha. Magaalaa Shaggar keessattis eegaleera kan jedhu oduun dhagahameera torbe kana keessa. Yeroo darbe suuraan itti barsiisonni ta'anii nyaata nyaatanii mana barumsaatti fuula miidiyaa hawaasaa irra deemaa ture illee dheekkamsa uumee ture sanumaan wal qabatee maal ani akka kootti nyaachisuun rakkoo hin qabu nyaachisanii gaariidha nyaata kennuuni bakka addatti godhamee fi barsiisotaafis garuu inni guddaan kuni furmaata isa jalqabaan ta'u ammaaf yeroodhaaf malee miindaannis inni kaffalama kan jedhamee torbee kana keessa achii qeera kan jedhus dhagahameera. Kanaaf jireenyi qaala'insaa dhuguma hundarra jira. Lammii biyya kanaa warra gara olii malaammaltummaa fi hannaa fi saamichaa warra walitti hidhatuutiin ala warri kaan hiyyeessadha. Jireenyi baay'ee qaala'eera. Geejjibni dabaleera. Kanaaf mootummaan fala waaraa kaa'uudha qaba malee buddeen tokko guyyaatti onni jechuun isas baajata garmalee baasisaa fala hundeerraa faluu ta'uu dhiisuu ni mala. Garuu fala gabaabaa yeroo gabaabaa ta'uu ni mala. Yeroo gabaabaan kun immoo booda yoo hafe maal ta'aadha. Kanaaf fala kan jedhu mootummaatti yaadee tokko gaariidha. Kan na bira jiru asuma gama Baahir Daaritti namootni nama ukkaamsuu akkasumas saamicha adda addaa raawwachuudhaan shakkaman 120 to'atamuu poolisiin naannichaa ibsee ture. Baatiin kololeessaa keessa namootni shakkaman 121 qabamu poolisiin magaalaa Baahir Daar Komaandar Waalaliin Birmaawu miidiyaa naannichaatti himanii jiru. Kana jechuun namootni naannoo Amaaraa naannoo walitti bu'iinsa keessatti gaggeeffamaa jiru bakkeewwan adda addaa keessatti nama ukkaamsuu butuu hannaa fi ajjechaan yakka irra deddeebiidhaan warra raawwachaa turanidha kan qabamanii hidhamanii. Kanas wantoonni kun ammas irra deddeebiin ta'uu taanaan hedduu yaaddessaadha uummata naannoo sana jiraatuu fi barataan barachuu hin danda'u qotee bulaan qotachuu hin danda'u namootni hedduun sababa kanaan kan ajjeefaman kan butamanii haga yoonaatti qarshii hedduu gaafataman jiru. Keessumaa namootni xiqqoo sooressa ta'an qarshii hedduudha kan isaan gaafataman warri dureeyyii ta'an qarshii hedduu gaafatamaa jiraachuudha kan isaan ibsanii. Kun immoo siyaasaaf dhimma itti ba'u namoota warra aangoorra jiran kanas doorsisuudhaan jechuudhaan ibsan. Erugaa naannootti Amaaraa keessatti seera dhabdummaan garmalee babal'ateera. Naannoo baay'eetti lolanii jira keessattuu Goojjam Bahaa, Goojjam Dhihaa kana kanatti darbee Shawaa kaaba Amaaraatti Walloottis tureera. Gondor keessas ni jira. Sanan isa walaa qabatu isaanis waliin qabatanii kan naannoo sanarraa dhagahamu seera dhabdummaan dhagaan baanii garuu dadhabuun akkuma jette nama saamanii horii gaafachuun warra kaffaluu dadhabee achumatti hambisuu yookaan ajjeesuu warra kaffalellee gadhiisuu mannaa qarshii fudhatanii ajjeesuun garmalee dhagahamaa jira. Manni barumsaa baay'eensaa akka hojiirra kan banamne barattoonni barana baay'ee akka hojii mana barumsaa hin deemne barattoonni mana ooluun immoo maatii faana wal dadhabanii amala adda addaa walitti agarsiisaa jiraachuu wal nufuutu mul'ateera jedhanii bal'inaan himatu. Midhaan illee walitti qabachuun rakkoo ta'eera naannoo sanatti nagaan baanii galuun wabii dhabeera. Magaaluma keessatti boombii dhukaasuun nama seenanii ajjeesuu Baahir Daariif magaalota warra kaan waan bal'inaan naannoo Amaaraa keessaa dhagahamu kan gurratti tolu miti. Kabiraan kan dhagahame torbee kana keessa caffeen walgahii adda addaa godheera. Caffeen federaalaa yookaan paarlaamaanii seerota adda addaatu baheera. Labsiilee adda addaadha kan raggaasisanii garii immoo akka qoratee yaadota fooyyessee akka raggaasisuu fi koreewwan dhimmi ilaaluutti adda addaatti dabarsaniiru. Achi keessaa wanti tokko kan barana torbee kana keessa gurra namaa bute waa'ee Itoophiyaan qarshii liqeessuu isheeti. Itoophiyaan kan beekamtu idaan irra jiraachuudhaan idaa kafaluu dadhabuudhaanidha.
Amammoo isheenuu biyya tokkoof akka liqeessitu mootummaan federaalaa labsii qophaa'ee raggaasiseera paarlaamaan. Innis Sudaan Kibbaafidha. Sudaan Kibbaa fi qarshii guddaa akka liqeessitu. Liqiin sun immoo biyyoota lamaan jidduu karaa fi bu'uuraalee misoomaa jiru akka kontiraaktoroonni Itoophiyaa ijaaranii baasiin suni kan Itoophiyaan liqeessituutiin Sudaan Kibbaaf liqeessitee ittiin ijaarama. Bakka isaa immoo bifa lamaan kaashiidhaan callaadhaanis boba'aadhaanis ni kennamaa fi jira Itoophiyaaf deebi'a. Garuu kan oduun dhagahame liqeeffachuu irra dabartee Itoophiyaa liqeessuu ga'uun iyyuu warri jedhanii wanni godhan jiru. Tokko isa lammataa immoo xaa'oo ijaarrachuu warshaa xaa'oo ijaaruuf kan jedhus paarlaamaan irraa dhagahame. Ministeerri qonnaa gabaasa hojii isaanii kan bara kanaa hoggaa achitti dhiyeessan torbee kana keessa kan dhagahame Itoophiyaan warshaa xaa'oo ijaaruu jalqabeeraa jetteetti. Yoo raawwata ta'eef yoo xumuramee hojiitti galeef waan gaariidha kun. Maaliif waggaadhaan warshaadhaaf maallaqa guddaa baafte biyyittiin. Isayyuu immoo warshaan bitamee galu immoo lafa biyya kanaaf ta'aa baay'eensaa miidhaan fidamoon fiduun kan wal falmisiisaa turedha. Ammas kan jiru tuufeera. Kanaaf warshaa ijaaruu jalqabeeraa jetteetti biyyi kuni ministeerri qonnaa gabaasa hoggaa dhiyeessan paarlaamaadhaa fi albuuda isaa fi qabiyyee lafaa irratti taa'ee kan lafa kana keessa kanaaf barbaachisu akaakuu midhaa kan jedhu waan adda addaa karaa ministeerii albuudaaf anniisaatiin qoratamee xumurameera. Kanaaf gara hojiitti gallee warshaa xaa'oo oomishachuu nu dandeessisu hojii isaa ijaaruu isaa jalqabneerra jedhaniiru kun gaariidha. Fiixaan baanaani yoo ijaarame immoo waan kuni xaa'oo alarraa galu 50 hir'isna. Kanaan dura kuntaala kitila 20 kan galaa ture gara kintaala 10tti gadi buusuu dandeenya biyya keessatti yoo oomishuu dadhabnee jedhanii yoo jalqabne jedhanii. Inumaayyuu kanaan dura alarraa guree xaa'oon akaakuunsaa NPSC fi NPS baaroonsi jedhamu biyya kanaaf ta'uu hin dandeenye bu'aa buusuurra miidhaa isaatu baay'ate. Kanaaf isa dhufuuf 2017 gageeziitti bara oomisha qonnaa kanaaf kan oolu xaa'oo kuntaala kitila 24 bituudhaaf mootummaan federaalaa karoorfateera. Kanaafis immoo doolaara biiliyoona 1 fi kitila 300 karoorri qabamee waan baajinni ramaduu isaati ministeerri qonnaa kan torbee kana keessa dhageessise. Kun lamaanis waan torbee kana keessa dhagahan ture. Kan na bira jiru immoo naannoo Somaaleetti lagni shabalee guutuudhaan aanaalee 3 keessatti miidhaa qaqqabsiisuudha kan dhagahame. Lafa ol ka'aa Itoophiyaa keessa madduun gara kibba Somaaliyaatti kan yaa'u lagni shabalee guutuun naannolee Somaalee 3 keessatti naannolee Somaalee aanaalee 3 keessatti miidhaa akkasumas buqqaatii namootaaf sababa ta'eera. Naannoleen sun godina shabalee aanaa Qalaafoo, Mustaahilii fi Ferfer jedhaman keessattidha. Miidhaan kun kan qaqqabsiise keessuma aanaa Qalaafoo gandoota 7 keessatti qabeenyaa fi manneen jireenyaa hedduu mancaaseera. Miidhaa irraa qaqqabsiisee jira. Namootni sababa sanaan doonii bidiruu xixiqqoodhaatiin naannoo sana baafaman jiru. Kan hafaniif immoo gargaarsi akka ta'u jedhamee miidiyaa naannoo sana kan gabaase balaa mudate hordofee lammiileen naannoo sana jiraatan bidiruu xixiqqootiin akkuma yaa'an kan lagni shabalee guutuun irra deddeebiin miidhaa kan geessisaa ture yoo ta'u agayya 2016 akka lakkoofsa Itoophiyaatti balaa lolaa aanaalee wal fakkaataa sana mudateen maatiin 2827 qe'ee isaaniirraa yeroo buqqa'anii lafa midhaan lafa qonnaa hektaara 6186 irratti immoo miidhaan ga'uunsa yeroo nus gabaasaa turreedha kana dura jechuudha. Kanaaf namoota achitti hafanii manni isaanii qabeenyi isaanii jalaa manca'eef gargaarsi akka godhamuuf dhaabbilee tokko gaafataniiru.
Tole kan biraan immoo amma naannoo Sumaaleerraa gara Tigraay isin geessinaa daawwattoota hordoftoota keenya. ONN irraati kan taateewwan gurguddoo dhagaa jirtanii naannoo Tigraayitti immoo kan ta'e torbee kana keessa adda bilisummaa uummata Tigraay fi TDF'n duraanii amma immoo humnoonni nagaa eegdota Tigraay jedhaman mariirraa yeroo dheeraa turanii marii sana amma xumuranneerra jechuun kan ibsi bahe torbee kana keessa adda bilisummaa uummata Tigraay kan humna nageenya biyyattii Jeneraal Taddaseetiin durfamuu faana waliigaltee irra geenyeerraa wal hubanneerra akka jedhu ibsa baaseera adda bilisummaa uummata Tigraay. Oduuleen keessaan bahan immoo adda bilisummaa uummata Tigraay waraana sana gara isaa godhachuudhaaf kan inni yaale milkoofnee fi walabdeedhaan adda bahanii kan jedhu odeessis keessaa baheera. Sanas ta'e kana tokko naannoo Tigraayitti kan dhagahame kana. Lammaffaan waldaan barsiisota Tigraay federaalaa fi naannoo bulchiinsa naannoo sanaa kan yeroo jechuudha himatee mana seeraatti dhiyeesseera torbee kana keessa kan dhagahame innis maaliif himatanii barsiisonni Tigraay keessaa lola 2020 eegalee wal qabatee 2020 eegalee 2022 immoo waliigaltee Piriitooriyaatiin dhaabbate sanaa wal qabatee barsiisonni naannicha keessa barsiisan mindaan arganne sana immoo kan nuu kaffaluu qabu jedhaniitu bakka lamatti qoodanii kan 2000 fi lakkoofsa giizitti 2014 guutummaa isaan arganne kan ammoo kan isa kennuu qabu jedhanii 2015 saka giizitti kan ji'a 5 hin arganne jedhanii ministeera maallaqaa federaalaa fi biiroo barnoota naannoo sanaadha kan isaan himatan. Waldaan barsiisotaa ministeera maallaqa federaalaa kan Itoophiyaa fi biiroo barnoota fi biiroo maallaqa naannoollee naannoo Tigraay. Kanaaf dhaabbilee sadii jechuun himatamanii federaalirraa ministeera maallaqaa naannoo Tigraay irraa immoo biiroo maallaqaa yookaan faayinaansii fi biiroo barnootaati. Isaantu barsiisotaaf kaffaluu didee jedhanii adda qoodaniitu kan himatanis mana murtii olaanaa bulchiinsa yeroo naannoo Tigraayittidha. Mana murtii olaanaatti iyyata galmee galfatanii abbootiin seeraas mana murtii olaanaa naannoo sana wanni ilaalaa jiru jechuudha. Himata sana ilaalaa jiru kamitti murtaa'an kan waan biraata jechuudha. Egaa gama walgareeffannaa Somaaliyaa fi Itoophiyaatti ceena. Egaan oduun walgareeffannaa Somaaliyaa fi Itoophiyaa kun hedduu jabaachaa jiraachuudha kan dhaga'amu. Dhimma masaraa mootummaa irratti ammoo kan isaan wallabdeerra jiranii. Mootummaan Somaaliyaa imbaasii Itoophiyaa mooraa masaraa mootummaa Somaaliyaa keessaa baasuuf akka jiru kana dura ministeerri dhimma alaa Somaaliyaa dubbatanii turanii. Kanuma wal qabatee mooraan baasii Itoophiyaa iddoo kana dura turetti akka deebi'u akka taasifamuuf ministeerri ibsa kennee ture. Ibsa sanaan teessoon baasii Itoophiyaa masaraa mootummaa Somaaliyaa keessa turuun Somaaliyoota hedduu kan haarse yookaan muufachiise ta'uun dhaga'amee jira. Kanaafuu baasiin Itoophiyaa iddoo duraan turetti akka deebifamu jedhan. Yeroo akkas jedhamu iddoon baasii Itoophiyaa duraan ture tajaajila homaa waan hin qabneef mooraa sana haaromsinee imbaasicha garasitti akka geeddaramu taasifna jedhan. Kun yoo hin taane teessoon imbaasii Somaaliyaa Finfinneetti argamu immoo masaraa mootummaa Itoophiyaa keessatti akka ijaaramudha kan Somaaliyaan gaafatte. Yoo hin bahu kan Itoophiyaa masaraa mootummaa Somaaliyaa keessaa hin bahu ta'e kan Somaaliyaa immoo masaraa mootummaa Itoophiyaa keessatti ijaaramuu qaba jechuudhaan wal gaareffannaa jalqaban ibsa kana kan kennan. Ibsa ministeerichi baase kun wallabdeen biyyoota lamaan gidduutti uumame jabaachaa dhufuudha kan agarsiisu ibsi sun kan bahe jechuudha. Kanaaf dhimma kanaan wal qabate gama mootummaa Itoophiyaatiin hanga nuti torban kana keessa kan nuun gabaasne wanti dubbatame kan hin jirredha kan gabaafame. Kun badaa guddaas miti. Biyyoonni waliigaltee Veenaa kan jedhamu jira. Dippiloomaatonni biyyoonni gaafa imbaasii bananii wanti guutuu qabantu jira. Amma mootummaa kanaan dura Itoophiyaa bulchaa turee fi mootummaa Somaalee kanaan dura ture waliigalee imbaasii Itoophiyaa achi keessa akka ta'u masaraa mootummaa
masaraa pirezidantii Keeniyaa Somaaliyaa keessa akka ta'u godhanii amma immoo wal abdeedhuma hulaa galaanaa wal qabateen egaa miidhaa ta'uu isaati akka isaan yaadanitti haa baasanii jedhanii baay'ee jechuun mirga isaaniitti dhugaadha. Akka Veenaatti achi keessa taa'aa jedhanatti hin fakkaatu waliigaltee Veenaa imbaasiin biyya tokko masaraa mootummaa keessa taa'aa jedhanatti hin fakkaatu. Itoophiyaanis waan miidhamtu hin qabdu. Imbaasiin ishee iddoo duraa ture Moqodishoo keessa bakka biraa ture. Kanaaf achitti deebi'uunis cubbuu miti. Garuu dubbichi dhuguma waanuma ijoolleen ollaa gaafa olloltu waan wal gootu wayii fakkaata. Dubbichi na basaastaadha. As keessa taa'ee na basaasuudha. Imbaasii achi baasuu qofatu hin taane ambaasaadarroota iyyuu baafteetti achi keessatti Somaaliin. Kun immoo waan gaarii miti. Quurrama walitti jabeessaadhuma deema malee waan cimaa miti. Duubaan garee isaan tumsan Eertiraas Ijiptiinis walitti hidhataa. Hulaa galaanaatti argachuu fi Somaalilaandii fi Itoophiyaanis kan wal hubannoo irra ga'aniinis walitti hidhataa. Sodaa nageenyaafis jechuu dandeessi. Itoophiyaan hin gootuun nu laallatu hin beeknu. Garuu as keessa taa'anii na basaasuu jechuu dandeessi. Malee imbaasii bakka imbaasii duratti deebisuun badaawanni natti fakkaatu. Pirezidaantiin Somaaliyaa Hassan Sheikh Mohammed ajaja waraana lafoo biyyattii aangoo irraa ari'uun isaanii. Raayyaa ittisa biyyaa jechuudha. Ari'uun isaanii torban darbe kana keessa dhaga'amee ture. Daayaan Abdullee aangoo irraa kan kaafaman pirezidaantii Somaaliyaatiin yoo ta'u kan bakka bu'an immoo nama humna basaasaa godina Jubaland kan turan Abdullaahi Amaar bakka buufamanii muudamanii jiru. Abdulleen aangoo irra kan turan waggaa tokko qofa ture. Haga ammaatti namoonni godina Jubaland bakka bu'anii federaala keessa kan aangoo itti aanaa pirezidaantii qabatanii turan garuu waan pirezidaantiin Somaaliyaa Hassan Sheikh Mohammed jedhan fudhachuu diduu mormuun kan aangoo irraa ari'ataman haga ammaatti namoota lama jedha. Ibsi achirraa ba'e. Torbee darbe kana keessa tokkummaa immoo kan dhagahame pirezidantiin Keeniyaa akkuma Finfinnee dhufanii Juubaas deemanii turan. Dursa Juubaa deemanii Juubaa kan isaan deemanii fi Juubaa jechuun magaalaa guddoo Sudaan Kibbaati kan deemanii fi pirezidantii biyyattii Salva Kiir fi itti aanaa isaanii Riek Machar jidduu lolatu ture yeroo dheeraaf. Waliin qabsaa'anii mootummaa Sudaan injifatanii waggaa 6 mootummaa coomsaatiin jiraataa turanii Sudaan faana waggaa 6 booda hiree murteeffattee Sudaan Kibbaa biyya walaba taatee baate. Riek Machar fi Salva Kiiriin waliin qabsaa'anii Albashir irratti Jeneraal Albashir kan Sudaan amma hidhaa jirutti. Ormaan qabsaa'anii erga biyya isaanii walaba baasanii booda erga aangoo siyaasaa qabatanii booda walitti galagalanii aangoo irratti wal nyaatanii Riek Macharaan masaraa keessaa ba'ee humna waraanaa qabatee aangoorraan fonqolcha jedhee Salva Kiiritti dhukaasa banee lola banee waggaa meeqa wal fixanii uummanni miidhamee bilisummaa duras Sudaan Kibbaa uummanni baqataa ture as Itoophiyaa keessattis Keeniyaattis Ugaandaattis Chaadittis Kongoottis ammas baqataadhuma jiru kanaan dos waggootii darban keessattis baqataama turan wal abdee warri aangoorra jiran dhalchanii jechuudha. Biyyi sun bu'aa guddaa qabdii garuu iyyeetti badduudha addunyaa kanarraa. Kanaafidhas Ruutoon William Samuel Ruuto pirezidantiin Keeniyaa Dr. William Samuel Ruutoon Dr. naan jedhanii akka waamaman hin barbaadan. Biyyoonni addunyaa kanaa han biyya bulchan baay'een isaanii doktoroota. Garuu namni doktora jedhee isaan waamu jiru. Maaliif ogummaadhaan baratee barachuun immoo waan haaraa miti. Ruutoon amma namni isa jedhee waamu jiru namni biyya isaa doktora garuu. Dr. William Ruutoon gara Sudaan Kibbaa deemanii walii galteen Keeniyaa keessatti caamsaa darbe keessa wagguma kana caamsaa 9 moo caamsaa 10 walii galtee irra gaanii ture. Salva Kiir, Riek Machar fi warri kaanillee akkatti biitti sana keessatti nagaan bu'uu danda'u. Gaaffii siyaasaa kan qabu kan qawwee qabus kan dhaaba siyaasaa karaa nagaatti jirus hunduu kan irratti hirmaatee mootummaan ce'umsaa tokko dhaabbatee biyyittiin nagaa argachuu danda'u irratti kan Naayiroobiitti walii galtan sana hojiirra ooluu isaan laala jedhee deemee kanaaf isaan lamaaniin dubbisanii deebi'anii murannoo qabu kutannoo qabu biyyoota 26dha
waliigaltee Naayiroobii kana keessa ka jiran mataa biyyoota dippiloomaatota beekamoo bakka bu'oota ambaasaadarota baa 26 Afrikaa irraa walitti dhufaniitu Sudaan kibbaa nagaa argachuu qabdi jedhanii kan dhiibaa jiranii hunda isaanii kan ammoo kan duuba jiruu fi kan jajjabeessu nagaan akka bu'uu qabu gaanfa Afrikaa nagaa argachuu qaba kan jedhanii dhiibaa jiran Wiiliyaam Ruutoodha. Kanaaf akkuma as dhufanii nama isaan morkatu Raaliyaa Odingaa jechuun muummicha ministeera hajaa alaa ka turanidha bara pirezidantii Keeniyaa duraanii. Gaafa Ruutoon aangootti dhufanis Ruutoon dorgomaniitu nama mo'atamanii mo'atamuu isaanillee nama fudhanne fincila kaasisanii qabeenyi babbadee namni miidhamedha. Gaafa Ruutoon mo'anii jechuudha. Dorgomaa Ruutoo turan faallaa Ruutooti. Ruutoo irratti fincila kaasaa turan. Garuu Ruutoon faallaa kooti jedhee akka hidhamus hin goone. Inumaayyuu amma komishiina Afrikaatti akka inni komishiinera ta'u bakka Muusaa Faaqii kana akka inni bu'uuf duula guddaa gochaa jiru Ruutoon. Faallaa kiyyadhaa dhaaba siyaasaa hansaa fi hankoo waliin jaalannuu filatamuu koo inni nama ormeeraa namallee irratti kakaaseera mana murtiittu geessee anaan na himachiiseera filannoon kun sirrii miti jedhee haaloo hin qabanne. Nama biyya kootii siyaasaa walitti bu'uun anuma jirudha wal dorgomneerraa jedhanii biyya waliin qabna jedhanii siyaasaa wal dorgomuun immoo gumaa kan nama kaffalchiisu miti jedhanii hin dinne. Kan isaan godhanii haaloo qabachuu dhiisanii Raaliyaa Odingaan Keeniyaa bakka bu'anii gamtaa Afrikaaf komishinii gamtaa Afrikaa akka ta'aniif duula guddaa gaggeessaa jiru. Kanaafidha kan isaan Finfinnee dhufanii torbee kana keessa biyyoota amansiifataa jiran. Nama faallaa kiyyadha nan jaalatu hin jenne. Nama biyya keenyaati Afrikaafillee ollaa keenyaafillee gaafa Afrikaafillee ni ta'a nama sammuu qabudha nama hojjetuu danda'udha. Afrikaas nama rakkoo keessaa baasudha jedhanii duula gochaa fi jiru. Dhuguma komishiniin gamtaa Afrikaa ji'a 2 keessattidha kan inni filatamu. Isaaf immoo godina kanarraati Afrikaa bahaarraati kan filatamu amma dabareeni godinaani. Kaabni kibbi giddugalaa fi dhihaa filatamanii kanaan dura carraa argataniiru. Carraan arganne hanga yoonaatti baha Afrikaati. Kanaaf Keeniyaa fi Jibuutiin wal dorgomaa jiru. Wiiliyaam Ruutoon garuu Raaliyaa Odingaa akka inni filatamuuf duula guddaa gochaa jiru. Namichi nama fageessa yaadudha jechuu barbaanneetu. Imaammata uummanni fudhadhu jedhellee kan dhiisan torbee kana keessa jechuun kanaan dura nama beekamanidha. Uummanni koo hin fedhu taanaan imaammatni ani baasu haafu ashuura dabaluu nattaafu jedhanii kan sammuu bareedaa qabu jedhamanii addunyaa irratti dinqisiifatamanidha. Ayyee isa xumuraatiin immoo daawwattoota hordoftoota keenya gara Ameerikaa sin geessina yaadanii akkuma quba qabdan gurrii fi yaannii fi ijji addunyaa kanaa baay'een Ameerikaa irra tureera. Maaliif waggaa 4 wal dorgommiitu godhama Ameerikaa keessatti dhaabbilee siyaasaa gurguddoo dhaabbileen siyaasaa dorgoman Ameerikaa keessatti 2 qofa miti baay'eedha. Garuu kan beekamanii fi cimsanii cabsanii bahanii gurra addunyaa keessatti kan jiran warra Riippablikaanii fi warra Dimokiraatotaati. Kanaaf waggaadhaan wanta Ameerikaa keessatti ta'uu biyyoonni akkatti eegu. Eenyutu Riippablikaana moo Dimokiraatatu filatama laata? Eenyutu yoo filatame naa wayya laata? Warri jedhan biyyoonni akkatti hiikkatu. Warri Riippablikaanota filatan jiru, warri Dimokiraatota filatan jiru. Kanaaf abbootii irree ta'anii biyyoota Dimokiraatawaa ta'anii warri Ameerikaan nama filattu sana eenyu ta'a jedhanii warri yaaddoof gammachuudhaan eeggatan akkuma jiru beekamaadha. Torbee kana keessas kibxata galgala gaafa 5 biyyattiin filannoo kennaa turte akkasitti galgala achi gaafa 5 guyyaa guutuu filannoo godhaa turanii pirezidantii taana jedhanii warri wal dorgoman Dimokiraatota irraa Kamala Harris dubartiidha. Itti aantuu pirezidantii Joo Baayideniiti hanga ammaatti. Riippablikaana irraa kanaan dura pirezidantii kan turan 2000 fi Obaamaa harkaa kan fudhatan 2020 2016
kudha torbaa kuma lamaaf digdamaatti pirezidantii kan turan Doonaald Tiraampitu dorgomaa turanii filannoo itti baay'insa isaa irratti kan dhagahame Doonaald Tiraamp harka bal'aadhaan sagalee bal'aadhaan filatamanii sagalee uummataatiinis sagalee bakka buutota uummataatiinis lamaaniinuu kan isaan guddaa caalanii teessuma biyyittiin qabdu caffee keessaa paarlaamaa keessaa yookaan seneetota keessaa teessuma 538 keessaa namni mo'atu 270 argachuu qaba akka seera Ameerikaatti. Doonaald Tiraamp immoo 279 kan isaan argatan. Morkattuun isaanii kan Dimokiraatota bakka buute Kaamaalaan 247 akkasiitti kan isaan argatanii kan namatti tolu akkuma mo'amaniin akka warra kaanii akka warra Afrikaa walidhuu walajjeesuu hin deemne mo'amuu kiyya fudheeraa pireezidant filatamaa Doonaald Tiraamp baga mootee baga gammaddee aangoon karaa nagaan akka nu harkaatii isinitti darbuuf nana jedhaa jettee pireezidant Baayidenis gadi ba'anii baga gammaddee jedhanii faallaa isaanii nama jiruuf warra Riippablikaanitiin kan bakka bu'ee filatame Tiraampiitiin baga gammaddee jaala kiyyaa jedhanii gammachuu isaanii ibsanii fi aangoon harkaas sirkatti akka qajeeltotti akka darbu hojjettoota kiyya ajajeeraa bulchiinsa kiyya ajajeeraa kanaafi shakkiin jiru gaafa caamsaa 2025 aangoo masaraa adii keessa jiru ni qabattaa nagaan uftee galtaa jedhanii gammachuu qaban ibsanii Ameerikaan kan beekamtu dimokiraasii qabaachuudhaanidha. Akkuma nagaadhaan wal dorgomne nagaadhaanis aangoo wal harkaa fudhannaa walitti dabarsina. Kanaafis immoo mo'amuu keenyas amannee fudhannaa isa dhufutti qophoofnaa barumsarraa arganneerraa warri duula nuu gootanis galatoomaa jedhanii Kaamaalaanis wanneenis kanaan wal qabatee haasaa mo'achuu isaanii gaafa godhan Tiraampi waanuma gurguddoo haasa'aniiru gaafa aangoo galuu wanta fufudhu waan baay'eetu jijjira jedhanii ibsaniiru duula isaanii keessatti kan isaan kakaasan warra baqattoota kolugaltoota achi jiran waraqaa jireenyaa hin qabne seeraan ala galaniiru biyya keenya kan isaan jedhan akka ari'uuf jiran taaksii akka hir'isan ashuuraa akka hir'isan hojii akka banan namni akka hojii qabatu qaala'insa jireenyaa akka hir'isan waraana Yuukireenii fi Raashiyaa jidduu jiru bilbila tokkoon dhaabsisa akka jedhan Israa'elii fi Hamaas jidduulee nagaan buusa akka jedhan beekamaadha. Egaa kan yeroon deebisu ta'a guyyaa tokkotti kan kanan godha jedhaniiru ni ilaalla. Dhimma kanarratti qophii gaddisa dimokiraasii keessatti torbee dhufu qabannee bal'inaan deebina daawwattoota keenya. Mo'achuu isaanii wal qabatee biyyoonni adda addaatti gammachuu isaaniis ibsatan jiru. Warra dursitee ibsatte keessaa tokko Eertiraadha. Eertiraan biyya ofiifuu filannoo hin beekne garuu Doonaald Tiraampiitiin ati pirezidantii haqaatii sirriitti dorgomtee filatamtee sifaanaa hojjechuudhaaf ani fedhiin qabaa jedhanii pirezidantii Isaayyaas warra jalqaba gammachuu erga keessa jiru. Eertiraan filannoo fi paartii wal dorgoman qabaachuudhaan hin beekamtu. Garuu baga mo'attee suwayyaa waliin hojjennaa giddiin qabaatiin jedhaniiru. Ta'anii gammachuu isaanii kabisanii muummicha ministeeraa Abiy Ahmedidha. Isaanis karaa toora Facebook isaaniitiin Doonaald isa dhugaa jedhaniitu barreessaniiru baga gammaddanii waliin hojjenna jedhaniiru. Nama ajaa'ibaatii sifaana taa'een mari'achuu haasa'uuf abdiin qabaa akka jedhan immoo Puutiini. Puutiin jijjiirama fidda jennee abdannaa jedhaniiru. Warra gammachuu ibsaman keessa jiru kan giddu galeessummaadhaan baga gammadde jettee dhiifte Chaayinaa qofa. Warri kaan akka wanni wayii fakkaata akka wanni fakkaata. Kanaaf kanatu ta'ee torbee kana keessa kan biraan achumaan kanaa wal qabatee immoo kan ta'e dubartoonni Ameerikaa warri Doonaald filatamuutti hin gammanne duula guddaarra jiru. Duulli isaanii immoo duula dhiira irrattidha. Nuti dubartoonni Ameerikaa kanaa booda waggooti arfan dhufaniif yoo abbaa manaa qabaannes yoo jaalallee qabaannes faana hin ciisnu isinii marga jedheera daawwattoota hordoftoota keenya faana hin ciisnu jaalallee hin qabannu
beellama jaalalaa qabannee waliin hin teenyu, hin deenyu, hin heerumnu, faanas hin rafnu dhiira faanaa jedhani. Maali ijoo jennaan wal dorgommii Kamala Harrisii fi Doonaald taasisan keessaa tokko imaammata waa'ee ulfa baasuuti. Ulfa baasuu irratti lamaan isaaniiyyuu adda addummaa qabu. Kamala Harris maayetti ulfa baasuun mirgadha, mirga dubartootaati. Kanaaf ulfa baasuu fi baasuu dhiisuun seera keessa haa galu, seera keessa akkatti inni galu immoo murteessummaan dubartummaa ta'uu qaba. Qaama isheetii, kan isheeti mucaanisii. Kanaafis ulfa baasuu dhiisuu kan murteeffatu abbaadhuma ta'uu qabdi, dubartiidhuma ta'uu qabdi jetti. Doonaald Tiraampiin immoo dhuguma ulfa baasuun mirgadha. Garuu baasuu fi baasuu dhorkuun kan murteessu immoo dubartii ton taane bulchiinsa naannoo sanaa ta'uu qaba. Naannoo yookaan isteetiitu murteeffachuu qaba. Yookaan isteetiin yoo hayyame yookaan dubartiin yoo mataan ishee murteeffattu jedhee haa murteessu inni malee nuti murteessuu hin qabnu kan jiru irratti adda addummaa bahanii. Warri yaada Tiraamp kana fudhatan dhiironni Tiraamp filatanii, dubartoonnis kan yaada Tiraamp fudhatan dubartoonni gariis Tiraamp filatanii. Kanaafidhaan mo'atamte Kamalaanii kan yaada keenya nu gaggeessaa turte waan mo'atamteef akka ishee mo'atamtu moo kan godhe warra dhiiraati. Dhiirotatu Tiraamp filatanii Kamalaan mo'atamte. Kamalaan mo'atamuun immoo mirga keenyatu tuqame. Ulfarratti kan murteessu nu ta'uu qabna warra jedhantu amma wal gahanii duula sabaa himaalee irratti bananii guddaa deemaa jira. Kanaafi warri dhiiraa mirga isaanii kabajatanii qaamni isaanii miidhamu qaama keenyatti bashannanuu barbaadu. Nutis immoo qaama keenya dorgachuuf mirga qabna. Kanaaf dhiira faana hin ciifnu, beellama jaalalaa hin qabannu, hin heerumnu, mucaan godhannu kan jedhu duula jalqabaniiru. Duula Ameerikaa kana immoo dubartoonni Kooriyaa Kibbaas itti dabalamaniiru. Gareen sochii dubartootaa Foorbii jedhamuun beekamu innis kana deeggareeniitu itti jiru. Doonaald Tiraamp filatamuu hin qabu, dubartiidhaaf nama sirrii miti inni jedhanii duularra jiru. Kunis waan torbee kana keessa dhagahamee ture jechuudha. Tole daawwattoota keenya kan garraatti jechuun amma dilbata har'aatti wanti tatta'an addunyaa kanarratti biyya keenyaa fi biyya alaatti ollaa keenya waliin qabatee kan hangammaatti filannee gurraan isin geenye kana fakkaata ture. Taateewwan gurguddoo torbee kana keessaa kan isinii dhiyeessaa turre Andassoo Duulaa fi waa'ila kiyyaa Geetoo Lamaayyoo sagantaa kana waraabee editii ka godhe immoo Habtaamuu Abarraati. Guyyaa fi guyyaa gaarii akka isinii ta'u hawwinaa. Torbee gaarii isinii hawwinee irra dhufutti bakkuma jirtanittu haalaa fi bakka gaarii nageenya keessa nuu turan hawwii keenya yeroo maraa.